Tamaam kan kan kee jira. Zinaaba eenyu xiqqoo akka jiru taa'anii jiru. Zinaaba hundinuu Zinaaba hundimmoo ishi zinaaba hundimmoo waaqi maal sii tolche? Jalqaba dansa waaqnaa galateessa jedha. Harka isaa walitti buusaa waaqa galata galchaa fidansaa. Galati waaqaa gahuutii galgala arbi galgala biraa obboleessi Abrahaam erga naa dabarse haadhati galgaluma si galsun dawwalee gaafadhe naani ayya fayyee wanni tokkollee nan dhukkubuu naan jette akka dansa waaqnaa Harka galateessa. isaa walitti buusaa fidansaa waaqa waaqa galata galchaa. Mee warri guyyaa arbii as jirtan arbii galgala waaqi maal jedhee? Haadhi hiyyeessaa hin Haatee maal hin dootu jedhee? dootu. Haatee hin dootu jedheen haleluuyaa. Ameen. Eegi galgaluun suni bilbiltee gaafatte harma galtee. Ee gaafadhe naan ayya fayyee kaqaacirii na dhukkubulleen kanaaf keessa na nyaatulleen wanni cufti haguu fayyee. Ameen. Annan dhukkubuu naan jette eegisuun illee ganamallee gaafadhe naan lakki ani hojii hojjechuu jira fayyumaa naan jette. Fayya. Isiin eeg jirti. Ishiin mooyyalee jirti. Mooyyalee ka jirtu nu armaan waa kalallee. Ameen. Waaqi mooyyalee fayyisa. Harki waaqaa dheeraa. Namni tokko mee harki waaqaa dheeraa jedha. Harki waaqa dheeraa. Ameen. Betaan bideen kanu harka dhaa waaqa galateeffadha. Waaqi si eebbisu. Haa baafate. Ishi. Kaalleen mucaa irra naa kadhattu sullee silkii isa dadhabee naan miseejii barreesse waaqii asi dhaqqabee dheene gizum sun eegi sun naa dawwalee naan bittaa fayyitee waaqi si dhaqqabe dhani waaqi asi gargaare naan bittaa hamuusi na dhukkuba oolee arbi galgala iyyuu ayya fayya waan hin beeku har'i dammoo hawaasa piraaktisii qabdanii naan jedhan naan ati fayyuma waaqi si gula deemutii jedheeni. Ameen ameen ameen. Ishi itti itti fufu. Haalli gizee konfiraansii as jiru tokko gizee qara tokko abbaan keenya Alamaayyoo as jiru. Ani as dhufee naan mataan akka malee na dhukkuba taa'uu dadhabee naan baqa ijoolleen ka'ee sa'aatii 2 qabadhee galee manaan bahee naan zayitii jire naan mataan naqadhee of hin beeku naan abbaan isa cheerchi deemtanii cheerchiin keessan masanii fayyadhe naa baarinnaa dubbii hanki ani fedhu narra callisee zayitiin mataan naqadhee rafee yoo ani rafee dammaqee kaqaaciraaf mataa walitti naqabame na dhukkub cuftinu narraati ka'ee waaqee galatoomu. Ameen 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 ameen. Harka isaa walitti buusaa waaqa galata galchaa. እግዚአብሔር fayyisa. Mucaan guddaan gurrina dhukkubaa yoo jedhee boo'a. Innaan zayitii jirennaan abbaa kiyyaa hin fayyitaa jedheen zayitii gurra naqee haqi xiqqoo tokko rafii jedhee mucaan hin turre gizumsuun ka'ee aayyo ayyaa fayyannaan abbaan ihi maan maan dubbattisu kun jedhee narraati kolfinni ati nu paasterii taate sedhe narra qalladennaa haa ta'u guyyaa waaqina waluu jiratillee nu dhufta ennaan narra kolfee ka'ee deeme. Kan callaaniti ammallee ati nam wal dhabdeen jira namsuun dhufe si dubbisaa naan jedha Abrahaami. Namni sun oobjuun na dubbise an ganam ka'e naan haa mootummaa nagaa bultee naan jedhe. Ameen. Naannallee nagaa bultee dheeni. Sanaa galateessa kana. Waaqa galateeffadha. Waaqni barsiisee waaqnaa kadhatee Abrahaamillee akka dansa waaqnaa kadhadha naa galateessa. Waaqni si eebbisa. Waaqni si eebbisa. Itaan bideen.